Macaafa moototaa kana salamaffaa boqonnaa afur lakkoofsa tokko kaasee sagalee yeroo baay'ee irra deddeebinee nutti lallabamee ergaa gurguddaan ittiin nu dhufee itti fayyinee turedha. Waaqayyoon sodaachuun qabeenya ulfinaa fi jireenya namaa kenna. Kuni walumaa galatti wal qabatee deema. Qabeenyi kuni yoomiidha kan barbaachisu waaqarratti moo lafarratti? Waaqarratti moo lafarratti? Qabeenyi waaqarratti moo lafarratti barbaachisa? Hin barbaadani qabeenyi? Yoo hin barbaadani qabeenyi hin barbaadu kan jettan. Hin barbaadu moo barbaadan? Qabeenyi waaqarratti moo lafarratti barbaachisa? Ilaala egaa waaqayyoon sodaata yoo ta'e biyya lafaarratti dirqama qabeenya qabaachuu qabdan jedhan. Qabeenya dhabuun iyyummaan seexana. Jala muraatee qabeenya dhabuu iyyummaan seexanadha. Booda sinii gala. Ani seexanan qabaareettaan seexana yoo dhabdayyuu seexana siqaa jiran jedha. Harkaa ba'uun garuu hin danda'ama. Iyyummaan si'ool miti. Iyyummaan si'ool miti. Si'oolidha dhaqanii kan hin baane malee ba'uun hin danda'ama. Amma wallaalummaanis cubbuu miti. Wallaalummaatti hafuun garuu maalidha? Cubbu. Ila waaqayyoodhaan bu'aan nama waaqayyoon sodaatu. Namni innaa waaqayyoon sodaatu maal argata jedha tokkoffaa qabeenya argata. Isa kana Isaayyaas maal jedhe lafa kaa'ee abboomamu tole jettanii yoo abboomamtan waan gaarii lafichi kun biqilchu maal gootu hin nyaattu. Waan gaarii waan dachee kana Ameerikaa jiraan Ingilizii jiraan eessayyuu jiraadhu. Ati waaqayyoon yoo sodaatte ilma namaatiif waan barbaachisu nyaata, mana, uffata, gaa'ila. Isaan kun dachee kana gubbaarratti qofa kan argaman. Dachee kana gubbaa akka ilmi namaa jiraatutti jiraachuu kan dandeessu laphee kee keessatti, yaada kee keessatti, jireenya kee keessatti qabeenya qabaachuun qabeenyi immoo maal namaa fiddi? Ulfina namaa fiddi. Yeroo ulfinni dhufu immoo yoo keessatti ofeette waaqayyo sodaata yoo ta'e maal ittiin argatta? Jireenya jechuun Kiristoos jireenya bara baraatti hin galta. Akkamitti akka wal isinii qabachiisu yoo saatii qabanne duwwaadha. Garuu inni guddaan namni jireenya isaa waaqayyoon sodaatu. Namni guutummaan qaama isaa waaqayyoof iddoo qabu. Namni waaqayyoon kabaju qabeenya argataadha. Waaqayyoon sodaata taanaan qabeenya qabda. Meerre akkamitti yoom maaliif maalirraa isa jedhuufi itti dhufna. Hin ariifatiin. Waaqayyoon sodaachuun bu'aansaa qabeenya. Qabeenyi immoo na dhuftee namni nama kabaju dhugaadha. Ulfina fiddi. Ulfinni sun immoo ulfina sarara argannu sabaruu caala waan ta'eef yeroo ulfinicha argattu immoo yoo keessatti ofeegde ulfina sharraa kana badaa namni abaaboo sii kenne harka sii deebe sisibachuu isaa keessatti ati immoo yoo diddee gad of qabde. Yesuus yeroo inni gara Yerusaalem dhaqu harree yaabbatee biyyi hundumtuu turumbaa fudhatee meetii kutatee sirbaatti gabbaanaan ulfina biyya lafaarratti namaa kennamuun gaadha garuu inni boo'ichaan deebise. Ulfina biyya lafaa kanatti badaa ulfaachuu waan hin barbaanneef sirba isaanii jalaa faallesse otoo sidii galeera ta'ee kabajni isaan isa kabajan sun kabaja sirrii miti. Ulfinni isaan isaaf laachaa jiran kun kabaja sirrii miti. Waaqeffannaa addaa, lallaba addaa, faarfannaa addaa ittiin cubbuu isaanii dhofkatan malee, ittiin wallaalummaa isaanii dhofkatan malee kan ittiin isaan fayyina dhugaa fayyan miti. Kan ittiin isaan nagaa eebbarraa afaa itti argatan miti. Na shawwaddan jedhe Yesuus. Faarfannaa keessanirra boo'icha koo wayya jedhe Yesuus. Ilaa dhaggeeffadhu jedhe. Isa sinnaa sirbatanirra isa nan boo'u caala jedhe. Otoo maaliif akka dhufe bisinii galeera ta'e jedhee sirba jaraa faallesse. Jireenyi isaanii sodaa waaqaan qabu. Yesuus simachuu hin danda'u. Jireenyi isaanii kabaja waan hin qabu.
qabneef boruu isaaniif hin ta'u har'a garuu fakkeeffatanii waca keessa miliqu kanaan Yesuus shawwaduu hin danda'amu waan ta'eef maal jedhee jedhee boo'e jalaa faallee harkaa miliqe akka isaan itti yaadan akka isaan itti tilmaammatan akka isaan itti waa ajandeeffatan jireenya isaanii keessaa sirriin turre al takka jireenya waaqayyoo siraatu sin barsiisuudhaaf charchiidha maaliif badde maaliif charchii hafte maamni naan jedhu waaqatu hin jedhe jedhudha ana miti gaafa waaqni waaqarraa dhaabate maal taatachuudha gaangeeriidhaa kutte jennaan ofittuu gabaabsite hayir malee taata gargaarsa dhala taata ilaacha waaqayyoo dhala taata anas ilaalaa jira toontaan waaqas ilaalaa jira gaafa anumti dadhaban kun innaan as naanneffatu waaqatti keessarraa naanneffatamu kanaaf feetuun dhuftaa feetuun dhiiftaa hamma namoonni baay'een charchii isaatii oguban paasteeriin lolaa anis hin lolu waaqas hin lolaa anas hin lolu keessattuu agalgaa'ee ta'anii warra keessa jiran yeroo isaan isaatii oguban yoo xiqqaate nama dabarreeffadha isa kan yoo xiqqaate umrii isaanii irraa waan hir'ata yoo xiqqaate gadda seentimeetira lakkaamu garaa seenaa afa lallaba kanaan amma isin ol jettanii galtu miti isaan lallaba kana argatanii gassiqanii galu wal caalman akkatti dhufa qabeenya kan jedhamu gammachuu sammuu malee birrii lakkaamu miti kanaaf namni waaqayyo sodaata jechuun waaqayyo mootii kana maal godha jechuudha kabaja jechuudha glorify godha jechuudha yaa dargaggeessaa bara dargaggummaa kun boru maal ta'a hin darba ati garuu bara dargaggummaa kee uumaa kee yaadadhu jechuun waan siin jedhu qaba yeroo dargaggoomtu dulluma keetiif galaasu qaba zaatimis qabeenya isa kennu kan waan sii hidhu qaba waan sii guduunfu qaba wanta sii kaa'u qaba kanaaf uumaa kee yaadadhu isa dhaggeeffadhu isa baruun sii kaa'u sanni baru sii hidhu maallaa keessa maallaa hiite jechuudhaan mina masi bukkeetiin qabeenya argachuu barbaadaadhaanii baay'ee fiiguurradhaanii waaqayyoon dhagoo wayyadhaanii so jireenya kee keessatti inni guddaaf inni olaanaan kana akka ta'uuf namni waaqayyoon sodaatu qabeenya argataadha ulfina argataadha jedheetu gara kakuu mofaatti sin deebisa qo'a macaafa moototaa boqonnaa 4 kana gubbaatti agalgaa'ii tokko jiraadha agalgaa'ii kun raajiidha he's a prophet raajiidha waaqayyoon sodaatan macaafa dhugaabaaf 2 haadha manaa dhugaabaaf 3 abbaa fuuraasaa Elsaa'i dhugaabaaf akka abbaa manaan koo waaqayyoon sodaatu hin beektu jetteen jennaan Elsaa'i maal jedhe nan beeka waaqayyoon sodaata tajaajilaa miti gatii baasa ture miti garuu gaa jetteenaan namni waaqayyoon sodaatu jedha macaafni maal qaba qabeenya qaba jedha garuu abbaa manaa koo maal qaba idaatirra jira dhiphinatirra jira inni liqeeffatee jira arra ijoolleesaa garbummaa galchuuf jira ijoolleensaa bu'aa dadhabbii isaatii ta'anii tajaajila isaa ijoolleessaa fayyine ani haati manaa isaa ittiin boqonne abbaa manaa koo jireenya isa jedhamu sana ulfina isa jedhamu sana qabeenya isa jedhamu sana hin argine kunoo amma qooda ulfaachuu qooda qabeenya argachuu qooda sooromuu garbummaatti galee ijoolleensaa garbummaatti galuu jiru ani haati manaa isaa ijoollee dhabee qobaatti hafuun jira abbaa manaa koo du'aan dhabee ijoollee koo fayyaa dhabuufan jira abbaa manaa waaqayyo sodaatu qabdi meerree jette ija dhabde malee qabeenya qabdi nuuf birriin waan lakkaamu nutti fakkaata jireenya waaqayyo sodaatu qabaattena manuma kee jira eebbikee kabajni siif ta'u iddoo guddaan kasi ga'u namaan kasi qixxeessu suma keessa jira in argine yoo ta'e malee in hubanne yoo ta'e malee namni waaqayyoon sodaate jennaan wanti kam kabajni kam simboon kam jireenya namaa keessa numa keessa jira alaan barbaade suma kee jira
lakkaa ishiidhaan galle haadha manaa kanaan galle namni waaqayyo sodaatu maal argata jenne irraa qabeenya argata. Qabeenyi guddaan tokko qabeenyi irraa afee ganaa dhaloonni nyaatan ganaa ijoollee ishii nyaatu ganaa iddoo guddaa ga'u xiqqootti fakkaata. Akka namni yoo ija adurree galfate namni guddaan dooktorii saayinsii antuutatti fakkaatu wantuma mana shikee jiru wantuma guddaa takka xiqqootti fakkaatu. Inni garuu liqeeffateetu idaa kana kanfali jedheeni itti kennee mana kaa'ee du'e guyyaan isaa geenyaan. Du'uun isaa maal ibsaa? Jireenya argate gara gooftaa deeme. Boba Abrahaam jala dhaqe. Si'ool hin galle. Waaqa tolfamaa waaqeffanne. በታማኝነት እያገለገለ ለቤቱ ለአገሩ ለቃሉ የኖረ ሳለ ሞተ፣ ወደ ሕይወት ክብር አገኘ። ቀቤኛ መነካቴራ ኡልፊናሞ እርቀሞታ ዋቀዮትን ጎልገሜ አብራም ፈብረ ደቄራ ጅሬኛሞ በለበራን ጅራታ አቄራ ራጂራ ጎፍታ መኔራ ሰደንሳዩ እርገቴር ሰደንሳዩ ከነመቪር ገሩ አትመና አከን ዋቀዮን ሶዳቱ ቤት መለ ቀቤኛን ኢኒፈና ካሄደም ኡልፊና ኢነርገቴ ሲኦል ፉደተም ጅሬኛ በለበራ ኢነርገቴ ኢጃን ዋንቶ ኩሲኒ ገድወር ሰሙን ከ ኩባቼ ኤልሲ ፈካተ ደባ ያዱ አርሲፋ አፋሹ አቤት ናን ጀዲ አሜን ጀድ ሰሙ ከነቱ ዋቀራስ ነው ፈጌሴ ኦፍራስ ነው ፈጌሴ ዋን ቀምኑ ነው ወላችሴ ዋን ደንደኙ እንደንደሰኑ ጀችሲሴ አሮ በገልገለ ቆኛኛ ዲጀከራቡ ሂንጂሩ ከንጀሩ ጂያ ያቹ ጀከዳ ኢንቀቡ ከንጀተ ዱበቴ ኢንቀቡ ነው ወላን ሲቤኮ ቀባጀታ ሃሌሉያ ዋን ቀበተ በሲታሁ ቀበታ ረበ ጀደ ዘዳላ ባህዲያ ዋን ነከና እንጀደ ዋን ቀበተኒ ተፈረኒ ጆሌኮ ቀበቺ ሰለ ዋጋሽ ኦሉታሊና ታየራ ጀዲከረት ኢሰከቢ ኢሰቀበቴ ተርቱ ኢሰቀበቴ ተርቱ ኢሰቀበቴ ተርቱ ቃቀበተማ ለለበ ቀበተማ ሄርቃ ቀበተማ አረጋልቀለ ኢጀከባነ እንጀያን ወር ታስን ወር ዋቀዮን ኮመታን ኦቶሲ ጅራዱ ኦቶም መነከት ደደቡ ኦቶም ቦው ኪሳራና ጎቴ ጀቴ ዋቀዮ ካን ኮመቺት አራ ዋቀዮ ነን ኮመቲን አንሲ ከኔራ መነከ ከሰት አርገማዳ አራ ቡርቃ ኤባ መነከ ከሰባም አሜን ኦሉታሊን ናታየረ ይገን ዚላ ዳካታ ኤላ ቱካኒያ ኤላ ፋጎንጀር አቲ ለማዩ ኢምቦቻ እንጅሩ ያታ ኤብቶ ከመነከ ከሰማ ጀረበታ ሄኙና ኛታ ሄኙና ዱጋ ሄኙና ውፈታ kanjaru tokkon arge harre iji ke baname kan ke arge ho dalavani me kan ko arre tulla dara tas e barata ame e ba agugame e ba kan keto ta ejiru hormis jala nyaachu da donda e ba mana kese kan bochu ila jede kayo gofta macha iransi saka nama se bukke qabiti rakkina ijamale rakkina qabeenyan qabdulaani itti qabati rakkina ijamale daani rakkina qabeenya himo injaraani haya daya maqana manazireti jesus aggar lafa keesse mucaa lafa keesseeti namni mucaa dhibamu mucaa dheeboe fuudhee mandaratti fiigamo ingata waaqatu gachisiisam deeyi mucaan of dandaa bor biyya bushaade ora ba divane yale mal jennan kan kera gaddu male jamina keti mucha ijo gotorra jirade abraham bira heba horate be ati wanya tamu wandu gom horate bade inni abraham ol qabena ebisisera abraham lotto kan taw jagna kan taw amma darbanda ebo jun ebo zana kan darbato bor ismail ma amara kinni kera kinai jamale kinai qabe nyamite ebo darbanna to ko amma ebo darbanna rabagate oto ebo edu sanyi sani ebo darbo sanyi ismail ma kunu rajina batansa jenna kede waga yedo fe jama ede e baki ar gure dabde net gungum taade jenna ko nyanya way tikko tok irabufnan burka sanyi abraham famo burka se burka maka gara gara kabga aku mar ke ol kabde kana waga rasi taidatu amen yo ka babs tamanum ka baba ira te ira amma te la londe su wagne e badanga kam su taga desu mucaa rabaqate seete yoo dhaabatte mucaa du'a agarte wanti nama du'a olchu tokko hadha si keessaa ba'a amen jedhama amen jedhamu maal dhukkuba amen jedhame
dhugaadha duruuraa jira duruura labeera har'a akkanaan jedhe waaqayyo ijoolleen kun na arganii galoodha waaqayyo. Waaqayyo si haa eebbisu jechaan hiikaan isaa maal jennee baranne ofuma isaa waaqayyo si wajjin haa ta'udha miti hodhu si eebbisaan ila akkaatti kaatoo biraa baashiidhaaniya akka namni tokko garaa sin barreetti akka namni tokko si dafaruu hin dandeenyetti akka namni tokko sitti bu'uu hin dandeenyetti ofiisa eebba guddaan kun waaqni si wajjin haa ta'u. Innaa fudhatu wala kanaa dhakkees kan abbaa kees kan obbolaa kees kan nama warra obstaala ciisuu iyyuu fudhadhu yoo amante maqaa gootaati har'a ija kee banamee waa argita. Ila wayin argine way argite irraanfatte gara nama waaqayyoodha ila guyyaa fayyinaa gaafa ga'u namni kallattii geeddarata gaafa rakkinitti hammaate jedhu qoymeette ijoollee kana tarii garbummaa galuun fedha waaqa ta'uu danda'a yookaan fedha waaqayyoo ta'uu danda'a yookaan dadhabbii koo ta'uu danda'a yookaan dogoggora koo ta'uu danda'a waan isaan beeku mee namni waaqayyoodha qimma lagaa fadhatte amma ijoollee shidduu biraan kan ga'e qabeenya dhabuudhamoo wallaalummaa isheeti amantii cimtuu biti beektaa dubartittiin raajii miti abbaa manaatu raajiidha malee ishiin raajii miti otoo raajii taatee itti mafaruu qulqulluun otoo raajii taatee itti maali biyyi koo manaa qabate koo zayitii manaa qabdaa dhadhaa nyaachuu dandeessa mati faabirikaa baanu itti madu agarte halleluyyaa namaan jiraatti malee beenxeen bara kana ofii waan agarte maqaa waaqayyoo albaatu ila waaqni akkas naan jedhe ila ari'atama tokko kaa lola tokko kaa yaadda tokko kaa akka magaalaatti akka biyyaatti rakkinni dhufu sun eebba kee biraa si ga'a. Nagi nama nadim ila lola tuka ila watu syarka doma ekonomi tu wadada ala jira gadol ka itu ala sirasa tu yenan oto jala ti de bakke brasiga iya di rawat dem braga jara kam ke wadu si aja je oto bishani fi galana bramna dumu bate achitta fujar wan arkina mana ma qicce batani mandarat tafush mana saaraatiin baase tokko karaatti galaa argaa fide maal jennaan burqaa mataa isaanii kennuufi barbaade waaqayyo. Eenyutu mana laata yaa waaqayyo? Mee burqaa mataa godhame? Bishaan naqee fi gala naqee jedhameti naqanii fi geggeessan miteedha waan harki nama namaa geejjiba. Daaraarraan naaliin isa gaara dhufu laalchi. Waaqayyo gooftaan maca albuuda mana keettan gatii godhaadha. Eecha kubaa albuuda mana keettan gatii godha. Ija kee banamuu duwwaa ta'e malee you are a great man. You are wonderful man. Amma ija keetiin banamne malee mana kee keessa eebba guddaatu jira. Namni tokko hiyyee ani eebba guddaadha haa jedhu. ወንጌል ያለበት ቦታ በረከት አለ፣ ሰላም አለ፣ ፍቅር አለ። ዘንዶ መቆም አይችልም፣ እባብ መቆም አይችልም፣ ሟርተኛ መቆም አይችልም፣ ዘንዶ ሊቆም አይችልም። በኢየሱስም ዛሬ ታሪካችን በኃይሉ ይቀየራል። ዚላ ሩባ ሀታና ማንዶ ኤፕራሼካቲራ ባሃዲያ ዋቀዮ ተከስና እንጀዳ ማንዳ ኪራባ አርከስተብስ ኔብሳ ማቃ ጎፍታ መንደረን ሰልበተ እንደተ ቡርቃን ተኮ ሲባ ታሜሲን waaqayyo kana booddee namoota baay'ee mallatteessanii nyaachuu sirraa kaasa. Dhugaadhaaf sirraa kaasa. Mallatteessanii nyaachuu sirraa kaasa. Doorsifamaa jiraachuu sirraa kaasa. Hir'uu lakkaa'u sirraa kaasa. Alaa keessaa waa sirratti banaa. Waaqayyo sammuu keetti boontii akka jiraattu si godhaa. Waaqayyo naannoo keetti oduu xixiqqoo sirraa hin kaasa. Ina amante waan ta'eef si ajajeera. Sita he taasi ila dubash nama sebukeetirri bakka baran of dandeessa daani jedhani maqaa Yesuus jedhani isa calqabaaf isa dhumaa jedhani har'a kaaftee jedhani iddoo jirtu irraadha waan lola fakkaatu hin jedha in ari'amtadha fiigdee burqa mataa keetti baata siinjaa jiite naan jedhe waaqatu nama na ri'ee burqa mataa isaatti baasuu qaba waaqayyo mee arra deemee kan koo bira gaa'edhaa be eelaa dumaaya waaqatu bataa nama arra kada mijata arra dhiibamtee kan kee bira geessa jennaan dubartittiin maal goota jedha gara Elsaa hidhatteedha. Gara Elsaa hidhattu namni waaqayyo kan nama gargaaru waan ati qabdu irratti amantii qabdaa qajeelummaa qabdaa waaqayyo sodaattaa jireenya kee keessa safuun jira yeroo baatu yeroo safuu qabdaa waan ati qabdu gubbaatti si gargaara malee namni waaqayyo raajii irratti si raaja malee qotee si hin qoforu namni waaqa jireenyuma kee murteessaadha.
kana booddee naan maal mana keetii qabda maal si gargaaru jennaani argitee tuffatte durayyuu agartee xiqqoo tokko zayitii xiqqoo kennan bakka gaariidha. Zayitiidha nuti bishaanuma naan qabnu deemu biyya tegee jiraatu takkaala okkotee duwwaa duwwaa baasee gateeraa deemu. Atamma akka gootu nan manatti deebi'e eennan ollaa kee dhaqiitii okkotee duwwaa ollaa keetii walitti qabiyyedhe ishee manatti ol galii balbala keessaan cufadhu jedhe jireenya kadhataan qabdu kanaaf mul'ata arguu dadhabdee kanaaf zayitiin mana keetii iddoo guddaa akka ga'u kanaaf sii galuu didee amma ollaa maduree ollaa kee qabadhuuti maduree gujee qabadhuuti duwwaa biyyaa qabadhuuti oromiyaa qabadhuuti Itoophiyaa okkotee jechuun kanuma okkotee jechuun namadha Isaayyaas 60 gubbaatti nuti sopheedhaadha okkotee duwwaa dhaqee fidachuun maduree namaa qabadhuuti namaaf agalgaa'in namaaf kadhata beenxeen nama biraatiif jiraataati waa'ee nama bira cannaqamiin duraan dursa mootummaa koo qajeelummaa koo barbaadaadha isin waa'ee nama waa'ee lubbuu keessa jirtu dhimma waa'ee maal nyaanna maal dhugnaa miti itti maduree biyyaa qabadhu ijoolleen keessa kadhatan jaalatan ijoollee keessa garbummaa galchuuf kan jirtu soomaaf sagadan qabanii abbaan isaanii koo raajii waaqa sodaa tokko kadhatan sooma kanaafi inni waa mana sinii kaayera amantii ittiin waa ifatan amantii ittiin guddatan amantii mana sinii kaayera warqii manaa qabaachuurra amantii manaa qabaachuu wayya maa abbaa manaa kimata nama waaqa sodaatudha inni amma la maduree ollaa kee qabadhu fatiif abbaa manaa ijoolleen kee balbala cufadha ijoolleen kees garbummaa jalaa hin baana wette maalaa gootu hasalliitu okkotee duwwaa duwwaa kan futtaasaa kan madrasaa kan biqilaa kan Ameerikaa kan Itoophiyaa kan biyya hundumaa qabadhaati fuula waaqatti dhiyaadhaa. Kana booddee duraan dursa Oromiyaa irraa ka'a eeshaa achiin Itoophiyaa kadhaa achiin Afrikaa kadhaa achiin aarrii torbaaf kadhadhaa sana booddee erga biyya hundumaaf callitanii fixanii booddee kan keessa nyaattu raajiin kun tajaajilee hundumaa erga addunyaa waliin ga'ee kansaa kan ta'e fudhatee deeme kansaa jireenya argachuudha tajaajileera iddoon hundumaa tajaajileera dhugaa baasifateera amma immoo atii fi ijoolleen kee immoo tajaajileera jirtanii ilboota akkuma laamxaa ganamaa kana waaqatti dhiyaadhu waaqatti jireenya waaqatti dhiyaattu hin qabdu ati soomtu waaqa tajaajilaan jirtan isinii sub kana barannedha waaqa tajaajilaan jirtan isinii deebi'ee fedha waaqaan jiraattanii waaqni maaliif akka abbaa manaa kee fudhate siin galu tajaajileera inni maaduu eeyyataa sibiiluun zaagaa fedha waaqa jiraadhu amma ati ol deebii kadhatatti deebii akka abbaa manaa kee jennaan ishi qalbii diddiirratti ishi bakka waan ati itti nan godha kana booddee ijoollee innaan furmaan argameera mannaan balbala banamaa argatee ol seena malee abbaan idaa cufaatoo ta'e garuu mana jiran jedhee deebi'a kotta ollaa keenyaaf kadhannaa nuti waa xiqqoo manaa qabna biyyi immoo mana yuun qabu lama kadhannaadha okkotee walitti guuriin kadhannaadha inni lammaffaa arjoomiidha ishuun qabdan kan okkotee ollaa xiqqoo jechuun birriidhuun qabdu damoozuma kee kanaan asirratti kee kan faladhu mabaa kee kan faladhu kenna jalalaa kenni hiyyeessa gargaarii ofii qobicha nyaadhee du'an jedhiini annata ofii qobichaatti gatiitii maatimiif shunkurtii xaafiitti dabalee si qaajjeessa mana kana sitti dabalaa Aki okkotee duwwaa duwwaa xiqqoo jechuun gargaari waan qabdu sanaan gargaari doqnan ta'eeni ji'atti nama meeqan qallaba jedhe nama meeqafan daabboo bituu danda'a jedhi ji'atti nama meeqafan bukkee dhaabadha qaawwa nama meeqan cufa jedhi nama daaratti nama meeqan taluffisa jedhi nama qooqee nama meeqan biddeen afaan kaa jedhi uffata manaa qabdu baay'ee surree manaa qabdu baay'ee keessa nama tokkotti yoo mandaara baasa jedhi waa'ee keer darbiitii waa'ee nama yaadu danda'i ofii nyaattee dhuddee ijaarrattee jiraachuu hin taane namoota birootii fi gaaffii namoota birootii fi dhaabbadhu ba'aa namootaa baadhu ba'aa hiriyaa kee baadhu ba'aa biyya kee baadhu qaawwaa namootaatiif dhiphadhu kan kee bichaa yaadiini amma dhaqiitii balbala kee cufadhu ni saagaliiti duwwaatti maal godhe itti qiqqicaamuun jirtu sanatti qiqqicikkenni kana booddee waan ta'u laaltaa jennaan yaa waaqedha doggorri koo kana itti ida anaadha manaa jaantee arjoomuu qabaayi ida harjaa ta'u natti jiraata nan gowwome ishettee galtee waan hin qabdu Ermiyaasiif magarsaadhaaf caalaadhaaf kennutti kaatu harka fudhatamoo harka kennutti eebbifamaadha macaa qulqulluu kanaafuu eebbifamutti kaate sana booddee namni hundumtuu eebbifamutti ka'e zayitiin hin dabala otum jedhu faabrikaa raabsa oomisha zayitii kan jettu laxxafte